بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. خبجما أبوليس إسلاما، خبجمت أبوليت إسلاما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي سبحانه وتعالى osoo fayyaa qabnuu، osoo nagee qabnuu، warreen ji'a Ramadaanaa dhaqqabee kheyrii adda addaa keeysatti hojjetee ibidda jahannamirraa bilisoome nu haa taasisuu isiniin jechaa, obboleessa kiyya kan Islaamaa، obboleetii tiyya tan Islaamaa، osoo fayyaa qabduu، osoo nagaya qabduu، Rabbiin ji'a Ramadaanaa si dhaqqabsiisee akka soommantee kheyrii adda addaa keeysatti hojjettu si taasisuun fadlii isaa، tola isaa، nicmaa isaa gurguddoo isii lakkaawamtee hin dhumne keeysaa takka ta'uu hubadhu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin je'iitii Rabbiif galata galchi. Seenaa ajaa'ibaa sahaabticha beekamaa isaannan osoo addunyaa tanarra jiranii Rabbiin isin warra jannataatii je'ee isaan gammachiise, saahiba ergamaa Rabbii kan tahe Xalhata ibni Ubeydillaah odeeyse tanan siif odeeysa, gurra qalbitti qaabuun na caqasi. Xalhaan maal ja'a? Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Jara lama kan gosa Baliyyii irraa tahaniitiitu ergamaa Rabbiititti dhufe alayhi salaatu wassalaam. Isaan lachuutu yeroo takka bakka takkatti islaamaawanii ja'a duba. Isaan lameen keessaa tokko dalagaa kheyrii keessatti akkaan jajjabaadha, akkaan tattaafata, akkaani hojjata. Kan dalagaa kheyrii keessatti akkaan jajjabaa kun, kan akkaan tattaafatu kuni, carraa jihaada deemuu arkatee carraa caaltuu shahiidee ta'eeti achitti du'ee je. Kaan ammoo kan dilas akkasitti hin tattaafanne kuni namticha shahiidee tahee du'e san booda waggaa takka taa'eeti du'ee je. Jara lameen kana Xalhaan manaa maaniin arkee je. Anaa fi isaaniitiitu hulaa jannataa gubbaa dhaabbatu. Namtichi tokko jannata keeysaa baheeti kan dilas akkasitti tattaafachaa hin turre san, kan dilas akkasitti jajjabaa hin turre san, "Koottuuti ati jannata dura seenii" je'eetii naqee je. Achi booda xiqqasho turee ammaas hulaa jannataa banee kan ibaadatti akkasi jajjabaa, kan akkaan tattaafachaa ture, kan shahiidee tahee du'e san, "Koottuu seenii" je'eeti lammada naqe jechuu isa booda. Achi booda ammaas xiqqasho turee natti gabbahee, "Yaa Xalhaa, ati yeroon tee hin geenyeetii deemnaan" je'ee je. Xalhaan manaama bareedaa arke kana ganama wayta barihu gabbahee odeessuu eegale, eda manaama akkanaatiin arkee je'e. Oduun tuni osoonii fi deemtuuti ergamaa Rabbii bira dhufte alayhi salaatu wassalaam. Hogguu kana ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, "Maaltu akkanatti isin ajaa'ibsiisee oduu tana akka odeessitan isin taasisee?" je'eeti sahaabaa isaa gaafate. Hogguu kana sahaabaan ergamaa Rabbiitiin maal jetteen sallallahu alayhi wasallam? "Yaa ergamaa Rabbii, hay kan akkasitti kheyrii keessatti akkaan tattaafachaa ture, jajjabaa ture san daran jihaada deemee shahiidee ta'ee kan du'e kun bar namticha akkasitti ibaadatti jajjabaa hin tahin kan akkaan tattaafachaa ture san booda dura jannata seenee" ja'anii. Hogguu kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Tanaa isin ajaa'ibsiise? Namtichi akkaan tattaafachaa hin turre, kan kheyrii keessatti akkaan duba gartee jajjabaa hin turre san waggaa takka isa booda hin teenyee je ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Taa'ee baatii Ramadaanaa dhaqqabeen soommane, ibaadaa akkan akkanaan goone, sujuuda akkan akkanaan goone, dalagaa kheyrii gaa inni waggaa takkittii tana keessa dalage hojjate tana fuudhee itti hime ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Tana hunda godhee ja'aniin. Hogguu kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal je'een? "Isin namtichi Akkaan tattaafachaa hin turre san namticha shahiidee tahee du'e san dura jannata seenuudhaatu isin ajaa'ibsiiseemii jeen. Waan tana daran ajaa'ibaa taniin an isinitti himu jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, darajaan isaaniitu jannata keessatti akka dachii fi samii adda fagoodha jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a Ramadaanaa akka dhaqqabdu si taasisee akka soommantu si taasisuun fadlii Rabbii guddoorraahi, alhamdulillaahi je'ii siin je'e. Imaam Ibnul Jawziin maal ja'a? Warra qabrii keessa jiruun maal hawwitan, hawwiin teessan maali, fedhiin teessan maali je'anii osoo gaafatan, deebisaan isaanii silaa Rabbiin guyyuma tokko addunyarra nu deebisee baatii Ramadaanaa keessaa guyyuma tokko soommannee ja'aniiti hawwanii je'e. Rabbiin warra amatuu ji'a Ramadaanaa dhaqqabee kheyrii adda addaa keessatti hojjatu nu haa taasisu. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.